What's up, beautiful people? Kan jirtu nagaa keessanii fayyaadha. Nagaa kooti jira. Karaa YouTube kana dhufeen jira. YouTube kana faradhaani. Nama haaraa kana immoo jajjabeessitoodha. Abdii guddaan sirraa qaba. Na subscribe, like, share gochuudhaan na bukkee dhaabadhaa isiniin jedha. Amma gara nyaata nyaachuutti deemna jechuudha. Ajaja qabna, ajaji keenya dhufeera. Arra bargarii fa'aa nyaachuu barbaadeera jechuudha. Isaa fi xiqqoo beela'eera. Isti nyaata kana walumaan dhiifna jechuudha. Nyaati keenya maal maalidha? As chipsitu jira. Chipsiin kun ka French fries jedhama. Kan biraamoo chicken leg jira. Chicken leggiin keenya illee qophiidha. Akkasuma dhumarratti immoo burger, chicken burger. Isaan kun immoo maaxaafachaa isaanii jechuudha. Kanneen akka kaachaa fi mixmixaan illee jira. Kun immoo guwaantii harkaa jechuudha. Jalqaba duraa guwaantii godhanna. Yaa'u ka biyya kanatti beektu nyaati baay'eetu jira. Nyaati dhabamee hin jiru biyya kana. Restorantiin Habashaa restorantiin illee ni jira. Isaaf biddeen illee ni jira. Wanti hundumtuu ni jira jechuun ni danda'ama. Garuu nyaati Habashaa asitti qaaliidha baay'ee. Soo dhufnee jirra. Nyaanni keenya illee qophaa'ee jira gidduutti himanne. Nyaata yeroo nyaatu kuusitee nyaachuu qabda. Akkasitti nyaatamuu qaba yeroo nyaatamu. So good. Burgerii keenya French fries illee keessa godheen jira. Nyaanni jechuudha. Baay'ee biyya kanatti jechuudha. Akkaataa isaan itti nyaatan itti himuu danda'u. Bakka mana diriiraa maqaa ምግብ chaayinoonni yeroo wanti xiqqaan isaanii qabu yeroo nyaatan bakka namni tokko bakka tirii kana guuteedha bakka teessuma kana gosa garaagaraa bakka akkasuma immoo ciccimoo bakka rakkinni gadi isaanii qabu baay'ee ciccimoo irraa beektu nyaachuun gaariidha. Aniyyuu baay'ee nyaata kanatti illee badaa miti edda. Isaan warraa waan tokko godhadheeni kun ammatti cabaan jira. Amma kanarraa maal barattu? Akkaataa itti duraa duubaan bargariin nyaatamuu danda'u. French fries nyaatamuu danda'u. Chicken leg illee ni qabna. Kun jalqaba duraa kan ta'e kanarraan immoo waan isin tasgabbeessu jiraachuu danda'u qaba beektu. Nyaatanii garaan keessan xillee dheebuu boqa. Sababiin isaa burgerii daabboo waan garaagaraa waan ofirraa qabu. Kan akka akkas ta'uu godha. Isa immoo kan gabittiin goonu asii maal qabnaa kookaa qabnaa jechuudha.
ቺርስ። በዚህ ሶፍት ድሪንክ ከነደ yeroo baay'ee kookaan baay'ee kookaan jaalladha sijeema peepsii faana ajajee ture peepsiin hin jirudhani kookaan akka isaallee እና kanaaf erga dhufe immoo maaroo likkiitti geessina malee jechuudha. Kanaaf walumaa galatti yuutuubii koo kana sabskiraayib naaf godhaa reefuudha. Yaa'u yeroo boqonnaa qabnutti waan tokko tokko yaadataa jedhee yaadeen anillee waan tokko tokko qabadhee isiniif dhufa. I hope akkatti gammaddan abdiin qaba wanta fedhee dhufutti iddoon jiru kanatti illee waan garaagaraa isinitti agarsiisa. Akkaataa jireenya isaanii nyaata aadaa isaanii nyaata irratti illee rakkoon qaba isin jedheera. Wanti isaanii san jiru bakka sagaleedhuma isaanii qofaa dhiisu malee ilbiisota lafarraa bineensota daggalaa fi manaa hundumaadha jechuudha bakka isaan. So subscribe gochuudhaan na dura badhaa na wajjin dhaabadhaa. Share gochuu keessanis hin dagatinaa. Komentii keessan illee yaada keessan illee kana jettanii yaada qabdan waan naaf share gochuu barbaadan illee komentii sekshinii jalatti naaf keessa jechuudha. Afaappaa wal wajjin gaafa fuulduraatti deemu jechuudha. Amma gara nyaata keenyaatti. Haasaa kana si badaanti haasaan itti buusee argitu kanaan baay'ee miidhagu baratti qaamisaa isinitti himuu danda'u. Chicken leg lah, wayu. Baay'ee maasaqaayaan chicken leg akka malee bilcheessanii bakka lafeensaa kophaatti foonsaa kophaatti adda babbeeyya. Beektu baasan immoo nyaata kanarratti isinitti meeraan.
Deemnee dadhabaata. Videoon keenya guyyaa irraa kana fakkaata ture. Nyaata keenya nyaannee irraa quufnee irraa amma riilaaksii guunaatti nuushee qilleensa fudhannaa gadi baanee kan buna ho'aa immoo irratti argannaan ajaa'iba tokko buna ho'aa eessaa arganna biyya kanatti buna qorraa dhugu Habashaa reestooraantiin mana koo irratti qoonsiga ammoo galgala kana deemuu barbaadu. Amma galgala keessa sa'aatii 5dha. Kanaafi asuma irratti chaawusin jenna jechuudha. Akka ammaatti waan na hordoftaniif hedduu galatooma isin jedha. Baay'een isin jaalladha. Baay'een isin kabaja. Na jajjabeessaa subscribe gochuu keessa hin dagatinaa, like share gochuu hin dagatinaa. Baay'een isin jaalladha.